Kun barumsa keenya darsii waa'ee hijaabaa barumsa hariyaa kutaa tokkoffaadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الواحد القهار العزيز الجبار، مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، الصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله وصحبه البررة الأطهار، وبعد، إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyyaa gaggaarii fi gaggaarii kan garee oomishtoota abdii biyyaa keessatti argamtan, kan dhiiraa, kan dubartootaa, kan xiqqaa, kan guddaa, hundi keessanuu baga jiraattan, baga jiraanne isiniin jecha, Rabbii waggaadhaan naanneessee qaraatii teenya yeroo itti cufnuun nu gahe, akkasuma ammaas dabarsee yeroo itti qaraatiin teenya banamtuun nu gaheef galata irra deddeebi'ee galfachaatiin, inshaallahu ta'ala kara barumsa keenya kan guyyaa irraan tanaatti isin tarkaanfachiisa. Rabbiin bara dabree fi as jidduutti namoota hedduu addunyaa irraa galche. Soomanuma dabre kanaa fi isa dura osoo hin taane isa irra kute kanaa fi as jidduutti illee nama hedduu addunyaa irraa yaase, isa hedduu diin keessaa baase. Nuti immoo nu jiraachisee diinsaa irra nu tursiisuu isaatiif alhamdulillaahi jenna. Akkasuma carraa jireenyaa nuu kanneen nu jiraachifachuu isaatiif Rabbii keenya faarfanna. Alhamdulillaahi thumma alhamdulillah. Obboleeyyan kiyya, bagaa irra deebii yookaahuu banaminsa barumsa garee oomishtoota abdii biyyaa kan waggaa kanaatiin Rabbiin isin ga'een isiniin jaa. Rabbii tursiisee asiin isin ga'e. Hoosoo garee diin keessaa isin hin baasin, garee diin keessa sabaataa fi sabrii isinii kanneen asiin isin ga'e akkaan irra deddeebi'aa faarfadhaa isiniin jechaatiin kara barumsa keenyaatti gasseena. Obboleeyyan kiyya gaqqaaliif gaggaarii, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa osoo gara barumsaan seene, darsiin teenya waa'ee hijaabaati. Akkuma beekamu obboleeyyan keenya hedduun hanga biyya ambaa keessa jiran diinni barsiifna, waa hedduu ni baratan, ni hubatan. Walaakin gaafa gara biyyaa deebi'an akka waan takkaa waan dhaga'iniitti kan deebi'an agarra. Hijaaba uffachuu dhiisuu isaanii garra. Shari'aa arraan tana ittiin faayamanii, ittiin bareedanii, ittiin miidhaganii jiraachaa jiran tana lafa gatuu isaanii faadha garra. Kanaaf laata jabeenya waan kanaatiin beeyne moo, faayidaa waan kanaatiin beeyne moo, miidhaa waan kana dhiisuudhaan namarra geessu hin beeyne moo, maaliif waan kana ta'a waan juu yaada baafnee buufnee eegalaallee booda, kakute kutee aanan gannaqame hamba dhaqqabatan akkuma jaan, obboleeyyan keenya kaafan kana waa barsiisuudha qabna waa'ee hijaabaarraa waan juu filanneeti darsii kana kan eegalleef. Akkasuma amiironni keenya gariin isaanii akka barumsa kana eegallu ciminaan gaffageenyaan waan nu gaafachaa turanii fi nuti ka biyya keessa jirru saala tokko tokko kan obboleeyyan keenya ka ala dur barachaa turanii gara biyyaa deebi'an hijaaba laaffisuu isaanii irraa waan garreef gara barumsa kanaa filannee, barumsi kun bareedaadha, obboleeyyan keenya sammuu isaanii hanga tokko ni jijjiirannee dhufneeni. Warra barumsi kun fayyadu Rabbi isinaa taa'isu, warra barumsi kun ragaa ba'uuf Rabbi isinaa taa'isu, barumsi kun ragaa isinif bahuu jalaa najaa Rabbiin isinaa baasu jechaatiin kara barumsa kanaa gasseena. Obboleeyyan kiyya, eega waan haasoyneetii, falaqad ba'atha Allahu ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin Nabi Muhammad ni erge. Nabi Muhammad, nagaa rahmani Rabbii irratti haa jiraattu, Rabbiin ni erge bilhudaa wa diinil haqq, qaceelloo fi diin dhugaatiin erge. Maaliif ergeennaan, liyukhrija annaasa min azulumaati ila nuur, dukkanarraa gara ifaa akka nama baasuuf Rabbiin diin haqaatiin Nabi Muhammad erge. Bi'izni rabbihim ilaa siraati alcaziizi alxamiid, hayyama Rabbiitiin gara daandii Khaaliqaa diriiraa daban qabne, kan gufuu fi hallayyaa qoree hin qabne, daandii diin Islaam bareedaa kanatti akka hayyama Rabbiitiin hawaasa baasuuf Rabbiin isa erge. بعثه الله لتحقيق عبادة الله تعالى، gabbartii Rabbii akka dirree baasee, akka Rabbiin gabbaramuu qabu, wanti Rabbii gadi gabbaramtu hunduu akka itti kaframuu qabu hawaasa akka barsiisuuf Rabbiin Nabi Muhammad erge. Ibaadaa Rabbii tokkichaa dhugoomsuudhaaf, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka ibaadaa Rabbii isaan dhugoomsuuf Rabbiin erge. Ibaadaan Rabbii kami godhamti jennaan, bitamaami dhulli wal khuduu'i lah, Rabbiif if qaqqabuu fi if xiqqeessanii Rabbii guddisuu, ajaja Rabbii jala butamuu fi waan Rabbiin irraa dhorke irraa fagaachuu, ajaja Rabbii waa hunda dura dursuu fi ajaja lubbuudhaa, fedhii lubbuu waa hunda booda aansuu. Kanaan duboo Rabbiin gabbarama. Fedhii lubbuu fi dhiisanii fedhii Rabbii jala deemuu, Rabbiif qaqqabanii if ol qabuu dhiisuu, Rabbiif if xiqqeessanii if guddisuu dhiisuu, Rabbi guddisanii fi if xiqqeessuudhaan Rabbiin gabbarama. على هوى النفس وشهواتها وتقديم ذلك على هوى النفس وشهواتها، waan asii olitti dubbanne kana fedhii lubbuutii fi shahawaa lubbuudhaa hundarra caalchisuudhaan Rabbiin gabbarama. Nabi Muhammad kanaan gad dhufe jechuudha. وبعثه الله متمما لمكارم الأخلاق. ربي سبحانه وتعالى نبي محمد ni erge, haala babbareedaadhaan erge, haala babbareedaa hundaa'uu isaan guutuudhaaf Rabbiin erge. وداعيا إليها, gara haala gaggaarii saniitti, gara hujiilee gaggaarii saniitti, gara jechoota gaggaarii saniitti akka nama yaamuuf Rabbiin سبحانه وتعالى nabi Muhammad erge. Eenyuun waamicha isaanii awwaataan gaafiidha ammoo? Yaa obboleeyyan kiyya, obboleeytiiwwan kiyya, obboleeyyan kiyya, Rabbiin warra waamicha nabi Muhammad awwaatu hunda keeysanuu isinaa taasisuun isiniin jaam. Ajaja nabi Muhammad godhuun, qaalii isaanii godhuun, waamicha isaanii awwaachuu, waan irraa nu dhorkan irraa fagaachuu waan nu milkeessurraayi, faallaa isaanii deemuu waan nu hongeessurraayi jechuudha. Akkasumatti nabiin keenya ammallee waan inni ergameen وهادما لمساوئ الأخلاق, haala fokkotaa hunda dachii irraa balleeysuudhaaf dhufe. محذرا عنها بكل وسيلة, karaa hundaan irraa nu fageeysuudhaaf Rabbiin سبحانه وتعالى waan fokkottuu irraa akka inni nu fageeysuuf isa nuuf erge. فجاءت شريعته صلى الله عليه وسلم, شريعة نبي محمد ni dhufte, كاملة من جميع الوجوه, ji'a hundaan guutuu taatee dhufte. لا تحتاج إلى مخلوق, gara ilma namaatti hin haajamtu. Akka namni guutuu amantiin tun hin barbaaddu, ifiifuu guutuudha. Akka namni tolchuus hin barbaaddu, ifiifuu toltuudha. Akka namni babbareechuus hin barbaaddu, ifiifuu bareedduudha. Eenyu bareechee buuse? فإنها من لدن حكيم خبير عليم، عليم بما يصلح عباده، رحيم بهم. Rabbii akkaan ogeeysate, kawaa hunda bakka isiin maltu kaayu, kawaan dhufuu fi waan dabre hundaahuu beeku, ka akkasuma waan nuu toluu fi waan nu miidhuus beeku, Rabbii akkaan rahmata nuu godhu, ka haadha teenyarra rahmanni isaa nuuf bal'aadha. Rabbii san irraa amantiin tun guutamtee, toltee, bareeddee dhufte. Guututti naajamtu. Isii irraa yoo baate numa badda, isii keessa yoo jiraatte numa tolta. Lamaanuma tana malee filannaan biraan jirtu. Obboleeyyan kiyya, amantii tana qabannee ittiin bareennamoo keeysaa baanee ittiin kasaarree ittiin fokkonna waan jiru if gaafachuun barbaachisaadha. وإن من مكارم الأخلاق التي بعث الله بها محمدا صلى الله عليه وسلم, haala gaggaarii hujiilee babbareedduu Rabbiin nabi Muhammad ittiin erge keeysaa takka خلق الحياء, haala waaqaanfachuuti. Waaqaanfachuu waan nabi Muhammad ittiin ergame keeysaa waan takka. الذي جعله النبي صلى الله عليه وسلم من الإيمان. Qaanfii tana nabiin keenya imaana irraa hijaaniin lakkaawan. Nabiin keenya qaanfii damee imaana irraa taate janiiti lakkaawan. ولا ينكر أحد أن من الحياء المأمور به شرعا وعرفا احتشام المرأة وتخلقها بالأخلاق التي تبعدها عن وقوع الفتن. Haala gaggaarii nabiin keenya ittiin ergaman ka qaanfii imaana irraa isaan lakkaawan san keessaa tokko dubartiin islaamaa hijaaba uffachuu fi sattarachuu, haala fitnatti isii geessuu fi ittiin nama fatantuu hundarraa fagaachuudha jaa. Mee darsii ni dheerattii, darsii lammaffaa walitti. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، tokkummaa menuu fidi nasri.